Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota YouTube Hamzaa Sheekh Jaabeer, arraan tana magaalaa keessa gammachuun ajaa'ibaa takka nu fide. Gammachuu arraan tanaatiif jedhee waan addaatiin furaa qopheeffadhe. Insha Allahu ta'ala warri na wajji furuu feetanis qophaawaa. Mootichi biyya Turkiidhaa Rajab Xayyib Erdogan, dhiira Rabbii ha ta Rabbi subhaanahu wa ta'ala isii faarse, "Rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa bay'un an dhikrillah." Dhiira gartee dubo mootummaan isiitii fi wanni isii takka yaadannaa Rabbi irraa isii hin deeyne. Mooticha biyya Su'utiidhaa zaalimticha eenyu jedhanii maqaa isaa Muhammad ibnu Salmaan namtichi jedhaniin kan ulamaa'ii teenya irratti du'a murteesse. Rajab Xayyib Erdogan ol ka'ee maal jedheen? Sa'aa 72n sii kannaa. Kanaaf sa'aa 72 qabee fi sa'aa 72n san keessatti duuti silaa isaan irratti murteeffamtu iida tana booda akka isaan du'an irra murteessee ture, murtii tana irraa kaasee jira. Falillaahi alhamdu, galanni kan Rabbiiti. Isinis bagana wajji gammaddanii, akka isin gammaddan ammoo abdii guddaan isinirraa qaba jeetii yaada obboleeyyan. Nuhibbuka Rajab Tayyib Erdogan, si jaallanna waan ati gooteef shukran, hedduu galatoomii. Ulamaa'ii Suudiidhaa sa'aa kannitee fi sa'aa san keessatti akka mootummaan Suudii sodaatee hohollatee gadhiisu godhuu keetiif hedduu takka galatoomi. Afaan Turkiitiin si galatoonfanna jechuu naa barreessaa gama jalaa kanatti. Duuba obboleeyyan, akkasitti Rajab Tayyib Erdogan hedduu nu gammachiise. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isarraa haa jaallatu. Du'aayin teessan bakka hunda warri jirtan insha Allahu ta'ala isinii qeebalamte, duuti irra murteeffamte san dhaabbattee jirti. Ramadaana booda namni ulamaa'ii teenya ajjeesus hin jiru. Ammoo gadhiisuun hin dirqama ta'a. Hanga ulamaa'iin tun hidhaa baatutti nuti du'aa'ii teenya itti fufuu hin dhiifnu jechuudha. Salmaan al-Awdaa namni isa ajjeesu hin jiru insha Allahu ta'ala. Hundi keessanuu galatooma. Asumaan waan haaraya nu bira gahe hunda isin biraan geenya. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuhibbuka Rajab Tayyib Erdogan, si jaallanna waan ati gooteef shukran, hedduu galatoomii. Ulamaa'ii Suudiidhaa sa'aa kannitee fi sa'aa san keessatti akka mootummaan Suudii sodaatee hohollatee gadhiisu godhuu keetiif hedduu takka galatoomi. Afaan Turkiitiin si galatoonfanna jechuu naa barreessaa gama jalaa kanatti. Duuba obboleeyyan, akkasitti Rajab Xayyib Erdogan hedduu nu gammachiise. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isarraa haa jaallatu. Du'aayin teessan bakka hunda warri jirtan insha Allahu ta'ala isinii qeebalamte, duuti irra murteeffamte san dhaabbattee jirti. Ramadaana booda namni ulamaa'ii teenya ajjeesus hin jiru. Ammoo gadhiisuun hin dirqama ta'a. Hanga ulamaa'iin tun hidhaa baatutti nuti du'aa'ii teenya itti fufuu hin dhiifnu jechuudha. Salmaan al-Awdaa namni isa ajjeesu hin jiru insha Allahu ta'ala. Hundi keessanuu galatooma. Asumaan waan haaraya nu bira gahe hunda isin biraan geenya. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.